nama tuffachuu hin ta'u habaratu habaatu hadulloomu ijoollee ta'u namni namuma uumaa waaqaan uumame waan ta'eef keessatti waan beeku beeka namicha jijjiiruudhaaf dhama'urra yaada isaa jijjiiruu dhama'u yaada jijjiiruu dhama'uun immoo barsiisuu barbaada obsa barbaada kan dubbatan caalaa hojjetanii agarsiisuu barbaada maaliif qalbiin namaa adeemsa keessatti kan dhagahu caalaa ilaalaa gaafa deemu jijjiiramuu waan danda'uuf qalbii namaa jijjiiruun akka nama jijjiiruun salphaa miti yaada isaa hooteeyoo har'as nan kaasaaf boris nan kaasaaf iftaanis nan kaasaaf dhumarratti guyyaa tokko jijjiiramee dhufuu danda'een abdiidhaan eeggadha kana kan gochaa jirru guyyaa tokko hin galaa fi guyyaa tokko hin jijjiiramu yaada xiyyeeffachuun wayyaa nama jijjiiruu hin danda'amu jennee hanga ammaa kan waliin rakkachaa jirru yaada namaa jijjiiruu yeroo fudhata misooma yeroo fudhata dhamaatii kana keessatti amma danda'amaa ta'etti waan qabatamaa seenaaf ta'uu danda'u ijoolleen keenya kan itti bonan goonee darbuuf immoo yaalii ni goona. Inni shanaffaa qorumsa amma jiru Oromoon bitaa mirgaa jira akkamitti darbuu dandeenya nu arrabsanii nu abaaranii maanatti dhufuu yaan akkasii waan ka'eef Oromoon namni barumsa hin baranne waggaa guutuu mana barumsaa deddeebi'ee kutaa keessa taa'ee barumsa hin baranne gaafa dhuma manaa waamnee dhaloonni walii galee wal kakachiise tokkummaan daraarsee jiraachisa akka Afrikaatti Oromummaa dhaloonni walii galee wal kakachiise tokkummaan daraarsee jiraachisa akka Afrikaatti Oromummaa.